Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa hundi keessaniitu warreen sagantaa isinii dabartu tafsiira hiikaa Qur'aanaa hordofaa jirtan hundi keessaniitu dhaamsiin isinii qabnu akkanii fi tafsiira kana yeroonii fi buufattan takkaahuu hundaahu akka obboleeyyan keessaniif share gootan dhaamsa guddaan isinii qabnu kana taha. Darsiin Sheek Jamaal Abdullah Masgiida Hararirraa Masgiida Imaamu Ahmad Araatanyaarraa isinii dabru yeroo hundaahu torbaanirraa guyya sadeen itti fufa. Halkan Sabtii fi halkan Alhadaatii fi halkan Isniinaa waan ta'eef akka hordoftan kabajaa fi jaalalaan isin afeerra. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Sadi dubbatama. Madixiidha. Faaru. Nidaa'a. Madixiiti lallabaa faaruuti. Yaa warra amane yogguu jedhu. In jaa'akum yoo isinit dhufe idaa jaa'akumul mu'minaatu mu'mintoonni dhalaa hogguu isinit dhufte muhaajiraatin haala makka lakkiftuu taateen haala hijiraa bahotuu taateen haala godaantuu taateen hogguu isinit dhufan mu'mintoonni dhalaa Famtahinuuhunna fatanaa godhaadhaa isaan kana. Fatanaa imtihaan. Imtihaana godha fatanaa godha. Awoo jaarsa keessanii wal loltanii yaatan moo dhuguma rabbi yaatan moo duniyaa barbaada hijiraa baatan moo nama muslimaa tokko kan ashaqtan ka jaalattan san heerumaa jecha Baatan moo tanuma rabbii ta dhugaa saniif baatan ja'aati akkasitti mukkora fatanaa godhaa jedhe dhalaa hijiraa baatu kana. Allahu a'lamu rabbiinuu ni beeka biimaanihinna haqiiqaa imaana isaanii rabbiinuu numa beeka isin fatanaa godhaadha. Haqa mul'isuga. Eegaa dhugumaanii rabbiif jecha baatan moo moo jaarsaanii wal loltanii ee kana gaafi moo duniya barbaada moo jaanii hogguu kakatanii wallaahi rabbumaa jecha jan halas. Amma kanarra dhaabbannee namaa dhufe ni nama ni jeeqa dhufe irraa gargaarfachuu ni dandeenya. Eegaa ni dandeenya. Eegaa waatu si dirqi moo san fatanaa godhuun bareeda. Garii qorachuufaafis ka dhufu jira. Ee wahuma fudhachuuf haa buusii naa buusaniif akka gaafattoo jarri nu godhe san qeensonni lamaan sun. Akkasi marax asif irraa baasee diraa cufa. Marhaban. فإن علمتموهن وقول بيتا إسان كان مؤمنات مؤمنة دقاتو بعد امتحانات إيقا فتنا قوتني مؤمنة دقاتو قو بيتا فلا ترجعوهن ديبسنا إلى الكفار قال كفارا ديبسنا ثلاثة Laa hunna xillun lahum isaan kun jaarsa isaanii ka kaafiraa sanii hulii halaal hin godhaman walaa hum isaan sunis kuffaarris jaarsotiin isaanii ka kuffaaraa sunis yaxilluuna lahunna isaan kanaaf halaal hin godhaman walirratti haraami jarri millaan isaanii wal dhabee jira. Wa'aatuuhum maa anfaquu isaanii kenna waan itti balleeysan waan itti nafaqan kennaafi jaa mansuuki jaaniini wa'aatuuhum beera jaarsa isaanii ka kaafiraa ka makkaafe sanii kennaadhaafi waan isaan itti balleeysan jechuun beera kana maharii deebisaafi wala ja'a bara san ergaafi jechuun maharuma isaanii maharuma sii ergaafi walaa junaaha calaykum diliin isin irratti hin jirtu an tankixuuhunna isaan kana fuudhuun muhaajiraata kana fuudhuun isin irratti diliin hin jirtu laa junaaha calaykum isin irratti diliin hin jirtu an tankixuuhunna isii fuudhuu keeysatti Idaa aataytumuuhunna hogguu isaanii kennitan ujuurahunna muhuura maharii isaanii hogguu kennitaniif isaan irratti diliin isin irratti hin jirtu. Walaa tumsikuun qabatina ammoo bi'isamil kawaafiri. Nikaa gaafa kaafiraa saniin hin qabatinaa. Ee beera kaf kufritichitti isin jalaa hafe san. Gaafas kufri isin biraa islaamoytanii hijiraa baatan. Dhufanii imma islaamawanii hijiraa baan isaanis isin booda. Nikaa dursaniin hin qabatinaadha. Jaartuma teeysan tan. Amma jaarsi kaafira ta'ee jalaa dhufanii Dhufee. isaan islaamaa. Amma lammata hogguu fuudhu nikaa biraa hidhata. Nikaa jadiida godhadhaadha. Nikaa dursaniin hin qabatinaa. Egaa islaamanii isin kufrii irraa haftee mire nikaan bade jechuu sun. Mahrii tana jaarsotii isaanii saniif kannanii deebisaa deebisamu akkam. Mahrii tana isaaniif kannaa hoggaa jiru jaarsotii isaanii ta duraan silaa mahrii godhattee fuute saniif. Fuute saniif waan san deebisaa fi. Waan san isaaniif deebisan jechuudha. Isaaniif deebisaa je'eeti dide jarri. Deebisaniif saabonni jarri ni didanii bar. Isinis gaafadha teeysan tachi deebitees. Wasaluu maa anfaqtum ja'a bar kun. إذا آتيتموهن أجورهن مهري ثاني قوخنتنف ولا تمسكوا قبتنا بعصم الكوافر نخا غافا كافرا سنين قبتنا نكاحا جديد قردادا Jaarsaa fi jaartii dur tana gaa wal booda haftee dhufteemi tun kufrii raftee kun biraa islaama nikaan badee jira. Yoo ni jira duraan hin tuqamu. Nikaa waan irra deebi'an hin qabu yoo walumaan jarri bakka takkaa amanee bakka takkaa hijiraa ba'ee waa takka nikaan isaanii fayyaa qaba. Kanummaan gaafa kufrii sun. Amma kun ka wal booda aane. Warra addaan hafe baan saniin hin qabatinaadha. Wasaluu gaafadhaa isiniis maa anfaqtum waan itti balleeysitan hogguu dhala beerri keessan isin duraa murtaddii ta'e makka deebi'e isiniis gaafadha. Isiniis gaafadhaa jaabar. Faktuun kun waan kannani. Waan kannee jechuudha. Waan itti baafte. Yoo. Jaarsa jaartichi dhiisee biraa islaamayee dhufeemi isin kufrii rafteemi amantee dhuftee eegana nikaa dursaniin hin qabatinii jaartitiyya jetteeti irra deebi'adhu nikaa haaraya. Marhaban. Wasa'aluu gaafadhaa isinis waan itti baaftan hogguu jaartiin isin duraa makka deebite murtaddii taatee waan itti baaftan san gaafadhaa gaafatan dide jarri kaafiraa asun ni sakamte dubbiin ni nasa ni shaaramte tun. Warra fuudhe baana. Hogguu murtaddaan warra fuudhe. Jaartii jalaa kute makkatti. Hogguu kuttanii heerumtii mi? Achitti heerumtii warra heerumte sanirra Ka fuudhan kannaa. Santu kennaafi. Akkasi kasiitis akkasi jee Rabbiin. Zaalikum hukmullaahi murtii Rabbiiti kun ammoo. Yaxkumu baynakum isin jidduu murteessa kanaanii isaanii isaa isinii kennanii isiniis akkasitti jechuu kana. Wallaahu aliimun hakiim Rabbiin beekaa ogeessa. وإن فاتكم شيء من أزواجكم يو إسن دبر واتوك بير خيسن الرا إلى الكفار غير كفارا يو إسن دبر بير خيسن يو غير كفارا تجغت فعاقبتم وابو جهتني جهاد قوتني وابو جهتني فآتوا خناف الذين ذهبت أزواجهم والرب الرساني جلامك قال خناف وهربا Waa kennaa itti guwaa booji'attanii waa harkattan ganiimaa hirphaa orma kana warra dhabe kana hirphaa waan fuudhuun kennaa fi wal gargaarsi seera islaamaa keessa bareeda. Misla maa anfaquu fakkaataa waan isaan itti balleeysanii isiisanitti. واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون واتقوا الله صداد ربي قد أمنتن سن صداد دا أكستي خنافي ورجارتين جلا خط خناف maal jedhe fakkaataa waan isaan itti balleessanii jaartii tana waa baafteetuma fuutaame Khasaaraa san qoybaa jechuudha. Fa'aaqabtum boojitanii ganimtum caaqabtum waa hirphaa arkattanii jaamar. Hirpha akkuma nu jennu numa ja'a inninis. Hirphaa ja'a. Yaa ayyuhan nabiyyu, yaa nabiyyicha kanana, idaa jaa'aka almu'minaatu, mu'mintoonni dhalaadhaa hogguu si dhufan, yubaayi'naka, ahaddii si godhuuf. Guyyaa fatii makkaati egaa, guyyaa fatii makkaa dhiiraas ahaddii godhee, hunda harkaan ahaddii godhee, dhalaas akkasumatti ahaddii godhe guyyaa fatii makkaa. Afaanumaan egaa dhalaa malee harkaan hin tuyne, dhiira immoo harkaani ahaddii akkasi qabsiise. Yaa ayyuhan nabiyyu idhaa jaa'aka almu'minaatu, mu'mintoonni dhalaa hogguudha dhufte, yubaayi'inaka, ahaddii si godhuuf, waa hanqa kanarratti la alaa an laa yushrikna billaahi shay'an, waa takkallee rabbi sharraksiisuu dhabuu irratti, walaa yasriqna, hatuu dhabuu irratti, walaa yazniina, gumnaa dalaguu dhabuu irratti, walaa yaqtulna awlaadahunna, ilmaan saanii ajjeesuu dhabuu irratti, jirtuu awwaaluu, walaa yaatiina, dhufuu dhabuu irratti, bibuhtaanin, sakkaba kijiba, yaftariinahu, isa uummatan saniin dhufuu dhabuu, beyna eydiihinna, jidduu harka isaaniitti, kijiba jidduu harka isaaniitti ta'e. Laqiixee ijoollee lafa harkan diqaalaa dhalteeti, intaltummaan duraa darbitii mijiidhaa kana jiidhuma kana fuuteetta ilmoo dhabde bara akkattiin dhalee har'a cinimmuu na qabdee guyyuma keessaa jetteeti harka qabdi. Beeyna eeydii jedha bar mucaan kun akkanatti saniiniis tana jira araba keessa, bibuhtaaniin, kijiba sakkaba uummattan, yaftariinahu, ka uummattan, beyna eydiihinnatti ka uummatan jidduu harka isaaniitti kana deemaniin, wa arjulihinna, kijiban maas uummatan miila lamaan jiddutti, miila isaanii jiddutti ka uummatan, walada zinaati egaa sharmuuxummaa dalaganii kanaanis akkan dhufne, diqaalaanis akkan dhufne jechuu irratti ahaddii hogguusi godhuu fedhan. Beyna eydiihinna wa arjulihinnaan zina kun laqiixe nama lafaa arkame sani. Walaa yacsiinaka, si dilaa'uu dhabuu irratti, fi macruufin, waan shari'aa seera islaamaa keessa beekame san keessatti sitti dilaa'uu dhabuu irratti addii si godhuudhaaf hogguu dhufan, fabaayi'hunna, waan hanqa kana irratti addii godhi isaan, bilkalaami, afaaniin jechuudha. Akkasi macruufni maali? Iyyuu dhabuu, hogguu namni du'e iyyuu dhabuu, rifeensa facaasuu dhabuu, qoloo baqaysuu dhabuu kana. Walaa yacsinaka fi macruufiniin akkas jennaani. Hindi maal jette akkasitti? Walaa yazniina jechuu kanatti hindiin achi teessii bar. Hindiin jaartii Nabii Sufiyaan niqaaba uffattee akka Rasuuliin hin beeyne Hamzaa ajjeeftee mire. Hamzaa adeera Nabii ajjeeftee mi, tiruu keessa fuutee liqimsitee mi. Saniifi niqaaba uffattee akka Nabiin isiin beeyne akkana jetti. Wahal tazni lxurratu kana itti bar. Hay, bilistittiin zinaa ni gooti jettee bar jaartii Nabii Sufiyaan. Wahal tazni lxurratu awa tazni lxurratu, bilistittiin zinaa ni gooti? Isaan biratti gabrumaatu zinaa godha, gabrootaat zinaa godha. Awa tazni lxurratu jettee dubbatte. Nabiin gaa arke. Hindiidhaa isaati jeeni akkasitti beeke jechuudha. Duuba akkana walaa yasriqnaa kanarrattis dubbii takka jette. Hatuu dhabuu irrattis ahdii ugguu si godhuu si dhufan hatuu dhabuu irra jennaani. Duuba yaa Rasuulallaahi, inna Abaa Sufyaana rajulun missiikun. Abii Sufyaaniin kun namticha missiika qabaa jabaatu waan nu gayu nutti hin kennu, nafaqaa masruufa yoon isa duuba waan naaf ijoollee tiyya ga'u fudhe hoo diliin hin qabaa jennaan, waa takka dilii hin qabu, waan siif ijoollee tee ga'u fudhadhu jeeni nabiin. San irratti san jette. Takka akkam jette ammas? Walaa yaqtulna awlaadahun, ilmaan isaanii akkan ajjeefne jennaan jirtuu kan awwaalle jechuuf jedhanii. Rabbeeynaahum, nuti ni guddifne, waantum taqtuluunahun, isin ni gattani, nuti numa guddifnaa isintu gata, warra Badri duraa dhume saniif jettii. Ee, sunuma gata malee nuti numa guddifnaa. Rabbaynaahum sigaaran wataqtuluunahu kibaaran, isin ugguu isaan guddatan isin eeggata, nuti immoo haa ugguu ijoolleenuu guddisaa jettee. Akkasii rasuulli seeqe, akkasii buusee ateedaa hindiidha jeeni. Akkana jette, waan sadeen kana dubbatte. واستغفر لهن الله، أرارم ربي خدوف، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا، يا ور مرقاه، يا ور ربي إيمانا نسان قدسه، لا تتولوا، جاللون قدتنا، قوما غضب الله عليهم. لا رد العجز على الصدر، يعني ربلاغة eegee tana waan duraan jammare san irratti deebise dubbii. Duraanis laa tattakizuu aduwwii wa aduwwakum awliyaa'an, godhatinaa jeemi. Ammaas akkasitti saniini cufe jechuudha. Tanuma duraan jammareeni ammas cufe. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tatawallaw, jaalalloon godhatinaa, qawman ghadiba Allahu alayhim, qawmii Rabbiin irra dallane san jaalalloon godhatinaa. Summuhumul yahuudu wannasaara. Eega dirreemi laa tattakizuu yahuuda wannasaaraa awliyaa dirree baasee jara lachuu dubbate. Jaalalloon godhatina, qad ya'isuu, garaa muranii jiran isaan, min alaakhirati, min thawaabi alaakhirati, aakhira thawaaba harkannaa kanarraa garaa muran. Aakhiraan ni jirtis ni beekan isaan, kitaaba irraa beekanii garaa muran, ammoo waan Muhammadittiin amanini teenya kasaaraa ni beekanii jira. Kamaa ya'isal kuffaaru, akka kuffaarri mushriktoonni Makkaa kun, Qureeshii kun, akka garaa muretti, min ashaabil qubuur, min ba'si ashaabil qubuur, kaafamuu warra qabrii irraa garaa muran. Namni du'en ka'uu kuffaarri Qureeshiin wanni irra jirtu. Warri du'e hin ka'u jechuun baasiin hin jirtudha. Kun baasiin ni jirti immoo sawaaba irraa garaa mure Yahudaan ni beeyti. Kun Qureeshiinoo baasiin hin jirtu, namni du'e hin ka'u. Kamaa ya'isal kuffaaru, akka kuffaarri mushriktoonni Makkaa kun garaa muranitti, min ba'si, kaafamuu, ashaabil qubuur, warri qabrii kaafamuu irraa garaa muran, hin kaafamu jaan, namni du'e hin ka'u.